Sabboonummaa guddaan natti dhaga'ama. Baay'ee Oromummaa kootti baay'een boona. Baay'ee Oromummaa kootti akkan boonu na godha. Sabboonummaa keenyaafis baay'ee bu'aa qaba. Kan nama boonsu, kan itti boonnu, Oromoon marti kan itti boonudha. Oromummaa ajaa'ibaatu natti dhaga'ama. Hedduu na boonsa. Oromootu akka eenyummaa isaa ibsutti. Oromoon kun karra barate kan karra baratu waan ta'eef. Oromoo taanee mana dhalannatti waan Oromoon qabu, waan Oromoo keessa jiru, wanti Oromoon itti jiruuf itti jiraatu hundumtuu nu ilaallata. Oromummaa irratti yaada wal fakkaataa tokko sababa qabnuu fi akkasuma yaadolee biraa irrattis yaada wal fakkaataa tokko utuu qabaanne akka nuti galma ga'uu dandeenyu nan amana. Oromoon tokko ta'ee oo tokko taane waan hedduu hojjechuu dandeenya.